Ashama harka fuunee akkam jirtu daawwattoota toora YouTube 4 kilo daily. Guyyaa har'aa dhimma obbo Taayyee fi Caffee Oromiyaa jedhu qabannee dhiyaannee jirra. Akka nu hordoftan gamanumaan isin affeerra. Itti aanaa ministeera nageenyaa fi miseensa Caffee Oromiyaa kan ta'an obbo Taayyee Danda'a oolmaa Caffee Oromiyaa guyyoota lamaan darbe geggeeffame ilaalchisee toora fuula Facebook isaanii irratti barreessanii jiru. Qabiyyeen barreeffaman isaanis marii Caffee duraa irratti wantoota raawwatan, ajandaa dhiyaate ilaalchisee gabaasa irratti mormii taasisan, labsii baajeta dabalata, labsii baajeta bara 2015 muuxannoo shiraa fi sirnaan quuqamuu dhimmoota jedhan irratti bal'inaan barreessaniiru. Guutummaa isaa akka itti aanutti dhiyeessinaa nu hordofaa jecha toora YouTube keenyaaf kanneen haaraa taatan subscribe, kanneen biroo immoo like share gochuun hiriyoota keessaniif akka qoodan isin affeerra. Oolmaa Caffee irratti yaada koo jechuun jalqabu obbo Taayyeen ashaaraa dhugaa jedhama mata dureen barreeffama isaaniis. Seensa keessattis filannoo marsaa jaaffaatiin miseensa Caffee Oromiyaan ta'ee Shawaa Kaabaa naannoo filannoo Kuyyuu irraati. Miseensa paartii badhaadhinaa fi bakka bu'aa uummata 100,000ti. Akka heera Oromiyaa keewwata 48 muraa 3 jalatti tumametti ammoo bakka bu'iinsi koo uummata Oromiyaa maraafi. Lukoo uummata kana ta'ee Caffeen jira. Uummata na ergate heeraa fi sammuu koo qofaafin gaafatama. Wanti gatii guddaa kaffallee qabsoofneefis bilisummaadha. Bilisummaan bu'uura ammoo mirga dubbiiti. Mirgi dubbii dhabnaan mirgi biraa hin jiraatu. Mirga dubbiiti yaalatti misoomni guutuu hin taatu. Mirga yaada bilisaan ibsatu gatii qaaliin arganne kana namiifuu hin dhiifnu. Tikseen mirgichaa seeraaf heera ta'uu yaa hubannu. Heera Itoophiyaa fi heera Oromiyaatu wabii mirga kanaati. Dhugaan qallattus booda hunda ni mooti. Marii Caffee duraa irratti hojmata Caffee keessatti mariin Caffee duraa hin jiru. Korri Caffee galma Caffee qofaatti geggeeffama. Garuu miseensonni Caffee tuuta ja'atti qoodamuun gabaasa eengadda dhiyaate irratti guyyaa lamaaf raawwachiiftoota olaanoon mariisifamuun kallattii fudhatan. Sodaachisnis keessa jira. Kun ta'uu hin malle jedheen amana. Sababoota sadiif. Tokkoffaa hojmaatiin Caffee keessa hin jiru. Waan hojmata keessa hin jirre dalaguun amanamummaa fi cimina jaarmaa huba. Lama makamuu qaamolee mootummaa ittisuudha. Qaamolee mootummaa adda addaa gurmeessuun to'annaa fi madaala eeganii badiirraa akka wal tiksaniifi. Sana dhugoomsuuf jara gidduu fageenya jiraatu qaba. Fageenyi sun eegamuu dhabee raawwachiisnaan Caffeen kallattii keenyaan makamuutu dhufa. Makamuun ammoo madaala diigee rakkoo dhala. Silaa Caffeetu raawwachiiftuuf kallattii kaa'uun male. 3 tokkummaa fi hubannaa cimsuudha. Miseensonni Caffee gaaddisa tokkotti mari'atuun wal hubannoo uuma. Haala qabatamaan godinaalee fi aanaalee hunda miseensi ni barata. Sun waan amantaa fi wal hubannaa guddisa. Tokkummaan sabaa fi biyyaa akkasitti ijaarama. Ajandaa dhiyaatan irratti kabajamoo afyaa'iin ajandaalee 9 diriirsuun yaada gaafatan. Ansaan hordofeen harka baase. Kabajamoon waan harka koo argan natti hin fakkaanne. Saniifan yaada qabaatu koo dubbadhe. Hayyama malee dubbatuun dhorkaa ta'uu himuun carraanaaf kennan. Garuu maayikii waan cufaniif dubbiin koo dhaga'amuu dide. Kabajamoon carraan kennameef fayyadamuu hin dandeenye jechuun gara ajandaa mirkaneessuutti ce'an. An ajandaan mormee harka baasus harki koo waan hin mul'anneef sagalee guutuu raggaafame jedhan. Harki gariin ammoo otoo hin bahin mul'ataa oole. Silaa Oromummaan duudhaadha. Duudhaan sun ammoo dubbii hin dhowwu. Kanaaf dubbii gala malee baa hin dhowwatan jedhama. Afaan namaa qabaa Oromummaatti deebina jechuun waan hin taane. Ammas jarri sagalee too ukkaamsuuf qofa galma godhatte akka amalli jalaa saaxilamu hin beekne. Mee amman duuba akkamiin maqaa dimokiraasii kaasu? Namni hooggansa badhaadhinaa fi miseensa Caffee kabajamaa ukkaamse eenyuuf mirga dubbii hayyamaa? Yoo mirgi dubbii hin jirre ammoo akkamiin dimokiraasiin ijaaramaa? Tana diduun haqa keenya. Gabaasa irratti mormii koo. Akka kiyyaatti ajandaa fardiin nageenyaa fi itti gaafatamamaadha. Ajandaan kamuu sana dursuu hin qabu.
haala qabatamaa waggaa guutuu keessa turree fi ammas keessa jirru waliin dhimma nageenyaa kophaatti ilaaluun dirqama jedhee namana. Dubbichi sirriitti ilaaluun miidhaa fi kisaaraa dhaqqabeef ammoo itti gaafatamummaa mirkaneessuu barbaachisa. Otoo kana hin godhin karoora bara dhufuu ilaaluun sirrii miti. Ajandaa nageenyaa ajandaa midhaaniif bishaanii keessaa makuun qoosaa malee waan biraa hin ta'u. Mariin dheengadda ajandaalee 3 bakka tokkotti haammate. Isaanis gabaasa bara darbee, karoora bara dhufuu fi baajata dabalataa bara darbeeti. Dhimmoota sadanuu of danda'anii ilaalamuu qabu jedhee namana. Ajandaa 3 wal keessa makanii mirkaneessuun iftoominaa fi qulqullina haguuga. Namni baajata dabalataa morme karoora bara dhufuu deeggaruu jiraatu mala. Gabaasa deeggaruu fi karoora mormuunis ni danda'ama. Ulaagaa kamiinuu ajandaalee 3 wal keessa naqanii bakka tokkotti sagalee kennisiisuun sirrii natti hin fakkaanne. Akka kootti gabaasa nageenyaa irratti dhiyaatee caffeen kabajamaa waan madaalu hin seene. Bara darbe yeroo akkanaa baatii muraasa keessatti nageenya buufna jedhamee ture. Gabaasni ammoo namoonni lakkoofsaan xiqqaa hin taane harka kennatu, meeshaaleen garaagaraa qabamu, daandiiwwan cufaman banamuu fi godinaaleen muraasni diinaan qabaman gallikkifamuu hima. Kun maal jechuudha? Lakkoofsaan kaayuun maaf dadhabame? Gabaasni kun karoora bara darbee qabame irratti akkamiin ilaalame? Maaltu karoorfame? Sana keessaa hagamtu raawwatame? Maaliif nageenya baatii muraasatti fiduuf waadaa gallee waggaattuu dhugoomsuudha hanqanne? Eenyutu maal hanqise? Namni gaafatamaa seeraan fudhatama guutuu hanqate hoo maaliif hin gaafatamu? Maaltu rakkoo kana keessaa bahuu nu dhorge? Amma maaltu nu baasa? Ija kanaan yoo ilaalamu gabaasichi guutuu miti. Caffeef hin madaalu. Badhiin gaddaa aanaalee muraasa gama dhihaa irraa kan hafan bakka hundatti filannoo geggeessine. Bara nagaruu godinoota 8tu rakkoo fi yaaddoo nageenyaa qaba. Uummanni amanee nu filate quba cituu fi salphatu kabajamoo pirezidaantiin kaasaniiru. Waan seenaa keessatti qaanessaa dhiiratu gudeedamee jedhan kun hundinuu bulchiinsa isaanii jalatti ta'e. Miidhamaa fi salphina sana oolchaan gahee mootummaati. Diina keessaa fi alaa komatuun waan tokko, dubbii ofiitti qabuun fi itti gaafatamummaa mirkaneessuun ammoo waan biraati. Rakkoo keenyaaf orma abaaruun furmaata hin taatu. Gama kaaniin miidhaan uummata keenya irra dhaqqabe gabaasicha keessatti hin mul'anne. Fulbaanaa hanga har'aa Oromiyaa keessatti namoonni nagaa meeqatu ajjeefame? Nama meeqatu qaama hir'ate? Meeqatu qe'ee fi qabeenya isaa irraa buqqaafamee dararamaa jira? Mana hiyyeessaa meeqatu gubate? Sangaa hiyyeessaa meeqatu qalame? Dhiiraa dubartii meeqatu gudeedame? Qabeenya mootummaa fi dhuunfaa hagamtu mancaafame? Nageenya tiksuun yoo dhibillee miidhaa kana qindeessanii gabaasuun maaf dadhabame? Ragaan marii keessatti dhiyaate nama surura. Bulchaan Wallagga Lixaa kabajamoo obbo Gammachiis Dabalaa godinichatti Oromoon nagayaa 1105 ajjeefamu, guyyaa tokkotti hooggansi 28 wareegamuu fi qabeenyi biliyoona 3 caalu mancaafamuu kabajamaa caffee kana kallattiin himan. Amaara qofa otoo hin taane Oromoonis ajjeefamee jechuufi. Garuu dhumaatii Oromoo ajjeechaa Amaaraa sirrii hin taasisu. Gaafatamni mootummaa nageenya uummata lachiituu tiksuudha. Akka Shawaa Kaabaatti immoo ragaan qabnu fulbaana gamanatti namoonni nagayaa 210 ajjeefamaniiru. Namoonni 109 qaama hir'atan. Namoonni 526 gubatu. Sangaan hiyyeessaa 410 qalamuu. Maallaqni caallaan biliyoona 1.5 saamamuu. Manneen barnootaa 195 cufamuu fi barattoonni 75 barumsa dhabuu agarsiisa. Gaafatti dhiyeenyaan qoratamu sanaa oliyyuu ta'uu mala. Garuu yoo Shawaa Kaabaatti hanga ta'e Gujiif Wallaggaatti akkam taana? Shawaa Lixaa fi Shawaa Baatti hoo miidhaan gahee hagami? Rabbitu beeka. Ammoo gargaarsa illee itti gaafatu sila kun qindaa'ee dhiyaatuu male. Maaliif sirnaan kurfaa'ee dhiyaatuu dhabe? Sababoonni danuun jiraatu mala. Anaaf garuu
quuqamaa fi marartee dhabuu natti fakkaata. Namni saba kana irraa dhalate xiqqaatu akkamiin gabaasa miidhaa sabichaa harkaa qaba? Quuqamni akka hin jirre kakadheen hima. Namni guddaatu maaliif waan ummataa dhiphattaa naan jedhe. Dhiisii sirbi jechuudha. Waan hojjetame hin naalu. Keessattuu hojii mootummaan federaalaa fi Finfinnee ibidda keessatti hojjetan dinqisiifatuun sirriidha. Waan dhalootaaf ce'utu raawwatame. Ammoo xiqqaatus guddatus qamadiin bonaa qotameera. Qonnaan mayyeessuuf yaalameera. Manni barnootaa ijaaramuun eebbifameera. Kun martuu dansaadha. Garuu uummatni an bakka bu'ee waggaa 2 gamanatti waan dhabe malee waan argate hin qabu. Qonni ammayyaa hafee sangaanuu harkaa qalamee dhumeera. Manni barnootaa duraan qabuttuu ilmaan barsiifuu hin dandeenye. Nageenyaa fi kabaja kaleessa qabu dhabeera. Manni irraa gubatee akka bineensa ala gala. Barana beela keessa jira. Waan hin qotatiniif bara dhufu haalli kana caalaa hammaatu mala. Gujiitti ammoo jiruun uummata keenya dachaa kanaan hadhaaya. Haalli Wallagga Arfanii fi Shawaa Lixaas kanuma. Warra foon dheedhii cuuffate wuskii abbuuqqatuun buluuf kun milkaa'ina hunda galeessa keessatti ilaalama. An garuu ergama uummata kiyyaa qoosuu hin danda'u. Akka malee na dhukkuba. Kanaafis gabaasa morme. Namiifuu ifaa ta'u kaayyoo biraan qabu. Dhuguma dhugaa qofaafan dubbadha. Waanuma gaafa mooyaalee santu har'as na dubbisa. Neetwoorkii jedhame dhugaadha. Ijaaramni gandummaa fi hanna bu'uureffate jira. Sun garuu anaa fi quuqamtoota sabaa hin laallatu. Warra siyaasa qumaara jedhee amanutu diriirfatee ittiin hooggansa gameeyyii dhiibee dhugaa uummataa nyaata. An neetwoorkiin barbaadu. Qabsoon dhugaa malee daboo hin barbaadu jedheen amana. Abbaa dhugaa faana hundatu dhaabata. Fakkeessaaf otoo hin taane dhugumaan biyyaa fi uummataaf qabsaa'a. Gorsaan qabsootti hin seenne. Itti gaafatamni koo heera uummataa fi qalbii kootiif qofa ta'uu heera Oromiyaa keewwata 48.3 jalatti naaf kenname. Labsii baajata dabalataa irratti labsiin baajata dabalataa sagalee dhowwadhe. Sababiin dhimmichi garii fi yaraa hammaatudha. Aanaalee danuun rakkoo gurguddaa keessa turan. Kanaafuu baajatni dabalataa isaaniif mala. Garuu bakka uummanni keenya rakkoo hamma keessa jiru fi baajatni duraa hanqatetti ollaa deeggaruuf chaartarii lafaa maruun sirrii hin turre. Baajatni gara kanaan qoodame sirrii miti. Kana deeggaruun naaf hin taane. Kanaafis sagalee tokkitti dhowwadhe. Akka waan hin geeddarree beeka. Garuu seenaaf galmaa'uu qaba. Dhaloonni sirraa baratu. Labsii baajata bara 2015 irratti asirratti sagaleen dhorgadhe. Sirrii fi dogoggora wal make. Akka waliigalaatti baajatni Oromiyaaf yoo xinnaate malee hin guddatu. Baajatni dabaluu waan dansaadha. Akkaataan itti qoodames hanga tokko mishaadha. Keessattuu poolisii Oromiyaaf qarshiin biiliyoona 9.5 ramadamuun haqa qabeessa. Ijoollee nagaa uummataaf dhiigaa fi lafee kaffalan baajata sana madaalu argatuu qabu. Miindaan nyaata qofaafuu isaan hin geejjitu kaffalamuufii jira. Kun jijjiiramuu qaba. Baajata qonnaa guddisuuf sirrumma. Garuu biiliyoona 48 caaluu hin malle. Garuu biiliyoona 28 caaluu hin malle. Buqqaatiin jiru waliin biiroon hawaasummaaf biiliyoona 12 ramaduun yaraa miti. Dogoggorri bakka 3 jira. Tokko baajata barnootaati. Hojjetaa Oromiyaa keessaa harki walakkaan barsiisaa ta'uu kabajamoo pirezidaantii himaniiru. Barnoonni ajandaa Oromiyaa ijoo ta'us guyyuu dubbatu waan dansaadha. Sun garuu barsiisaa galateeffatu qofaan hin dhugoomu. Galanni mishaa ta'uu jiru barsiisaa hin geeddaru. Dhugaatti barsiisaa galateeffatuun baajata sektarichaa wayyeessuun ifa. Jiruu fi haamilee barsiisaa fooyyessuun gaafata. Qarshii biiliyoonni 3 ammoo sana hin gootu. Yoo xinnaate biiliyoona 4 dabaluu barbaachisa. 2 ammoo baajata caffeeti. Caffee kabajamaa Oromiyaa
qarshii miiliyoona 133 qofaatu ramadame. Kun waan itti yaadamee caffee laaffisuuf godhame fakkaata. Waajjirri pirezidaantii qarshii biiliyoona 1.6 ramadame. Kun daansadha. Garuu baajeta caffee akkamiin kanaa gadi ta'a? Akka heera Oromiyaatti aangoo olaanaan kan caffeeti. Keewwata 49.2. Caffeen raawwachiiftuu hunda qoratee sirreessuuf aangoo qaba. Garuu baajeta hin qabu. Miiliyoonni 133 maal hojjetti? Aangoon baajetni hin deeggaramin ammoo gatii hin baasu. Caffeen hirkataa gochuuf akkas ta'e. Kanaafuu baajetni caffee xiqqaatu baajeta waajjirri pirezidaantii caaluun fardiidha. Yoo san to'annoo fi madaalliin qaamolee mootummaa jidduutti dhufa. 3. Baajeta biiroo bulchiinsaaf nageenya. Rakkoon nageenyaa Oromiyaa keessa jiru ni beekama. Sana sirreessuuf odeeffannoo sirrii fi si'ataa feesisa. Baajetni ramadame garuu qarshii miiliyoona 399 qofaadha. Tun eessatti maal hojjetti? Yoo xinnaate miiliyoonni 1 dabaluu barbaachisa jedhee naman. Kanaafis sagalee dhorkadhe. Naannoo shira irratti anaaf idaamuun sirriidha. Qajeeltonni daamuu ammoo obbolummaa, sabdaneessummaa fi bilisummaadha. Miseensa badhaadhinaa hundaafuu siyaasa jechuun qajeeltuu kanaan biyya ijaaruu fi uummata tajaajiluudha jedhee naman. Shirri dhibeewwan jajjaboo siyaasa Itoophiyaa keessaa hangafa. Kanaaf hanna finxaalessummaa waliin gufuu ida'amuu jedhame. Gariin garuu shiraa fi gidiraa wayyaanee irraa dhaaleen dhaadata. Siyaasa qumaara ittiin uummata burjaajessanii fi jecha boona. Beekumsa jechuun fakkeessuu fi burjaajessuutti fakkaata. Ajaa'ibuma. Waan silaa ittiin saalfatamu dhaadatama. Mee namni akkamitti badhaadhina ofiin jechaa baattoo amala wayyaanee ta'uu hin boona? Kun tokkummaa fi nageenya keenya jeeqee namootni jarri wayyaanee baatan aangoo mootummaa dhuunfatudha. Shirri wayyaaneetu itti kufee eessaan nama geessa. Xannacha badhaadhinaa irraa cituu malutu badhaadhina irraa nu kutuu heda. Maraafu nuti ilmaan badhaadhinaati. Qajeeltoon keenya kabaja lammiilee, bilisummaa, sabdaneessummaa fi obbolummaadha. Guutummaa, fayyaalummaa fi jaalala biyyaati malee shiraaf gidiraa hin qabnu. Ilaalcha wayyaanee yoomillee hin hawwinu. Silaa san taate duraanuu sirni wayyaanee hin diinnu. Ammas baattoo amala wayyaanee hin fudhannu. Wayyaaneen shira gannaa hidhee nu darare. Barataan ammoo barsiisaa caaluu waan maluuf warri wayyaanee jalaa shira barate nu anjeessuu danda'u. Ilma namaaf duuti waan hin hafneef dhugaa ummataa dubbatu hin sodaannu. Warri Koomishinar Solomoon Taaddasaa ajjeesee fi Koomaandar Tasfaayee Dinquu madeessuun yaala dhowwate nuufis hin na'u. Ammoo hin gaabbinu. Yoo duune ilmanteena sabni akka guddisu hin shakkinu. Barana hiikkoon gamanumaa yaa jijjiirame. Shiruu fi hatuutu qaroomina jedhama. Ulaagaa kanaan safarama. Gowwaan nuun jedhu. Ammatti gowwaa ta'uu yakkanatti hin fakkaatu. Garuu gaaf tokko akkuma hiyyeessaa fi wallaalaan Oromoo miti jedhan san gowwaan yakka jedhamu mala. Guyyuu raajiin waan dubbatamuuf shakkuu hin badu. Wanti guddaan dhiigii fi haqni namaa harka keenya irra jiraatu dhabuudha. Takka hin hanne, hin sobne, otoo beeknuu dharaa fi cubbuu waliin hin dhaabbanne. Dhugaa tanaaf jecha yoo gowwaa taane nullee gowwummaa tana yaa jaallanne. Sirnaaf quuqamuu irratti. Sirni kun taphaan hin dhufne. Gatii guddaatu itti ba'e. Lubbuu fi jiruu gootota danuutu wareegame. Dhiiraa dhalaa keenyatu saniif jecha dararan. Qeerroo fi qarree kumaatamaan diina didee kichuutti cite. An sana keessaa ga'een qaba. Umrii koo irraa ganna 10 saniin wareege. Kanaafuu sirnichi nama rara. Kufaatii biyyaa fi miidhama uummataa hin hayyamu. Kanaaf ofirraa bahee dhugaa dubbadha. Akka warra teessoo irra teessootti hanna irraa hannatti ce'ee injifannoo uummataatti qoosuun naaf hin ta'u. Gariin
gatiin injifannoo uummataan beeku. Dhugaa qabatamaa irraa xaarmusii wiskii itti mul'ata. Gaafa cinqii machaa'ee rakkoo fi gadadoo uummataa dagata. Achi nagaa fi misooma gabaafama. Gaafan kana arguu fi dhaga'u onneetu na dhukkubsata. Deemsi eegalle kufaan waan biyyi hafu hin se'u. Gaafa biyyi koo kufu ammoo ana qofa osoo hin taane fira fiixaan kiyyatu kufa. An Dubaay yookaan Atlaantaa irraa nama hin qabu. Baqatuus hin fedhu. Mataa jiruu irratti qarree qoru. Aangoos biyya jiruu irratti koru. Kanaaf an biyyaa fi uummata afaan bineensaa keessaa baasuuf malee fedhii biraa hin qabu. Kan hin dubbadhuuf biyyaa fi uummata baraaruudha. Rakkoo jabaatu nutti jira. Kan rakkanne ammoo keessa xannacha hamaa biyyaa fi uummata badiitti oofutu nu keessa jira. Dubbannee fayyisuu barbaachisa. Mana ofiirraa diiguun gowwummaa hamaadha. Gorsi mana keessan ofirratti hin diiginaa jedhu sirruma. Mana qaban irratti dabalatuutu qaroomina. Ida'amuunis tanuma hima. Garuu maaltu mana diigaa? Tanaaf fagoo deemuun hin feesisu. Dhugaa warra keenyaa hubatuu gahaadha. Kan nama diigu shiraa fi gidiraadha. Tokkummaa keessoo keenyaa shiratu laaffisa. Obbolummaa fi sabdaneessummaa shiraa fi kijibaa burjaajesse. Ammoo anaan jigee hangam hafee ol qabu. Amma mana diigame suphuun dirqama. Sun garuu dhugaa fi fayyaalummaa gaafata. Hanga fedhe gaddus muuxannoon shiraa fi diigumsa malee ijaarsaaf hin gargaaru. Sirna cimsanii ijaaruun biyyaaf utubaadha. Garuu sirna qoosaan hin ijaaramu. Qajeeltoo fi hojmaata hordofuu gaafata. Qajeeltoon badhaadhinaa faallessaa fi hojmaata caffee cabsaa ijaaramni sirna hawwuun abjuu guyyaati. Dubbiin olaantummaa seeraa sirriidha. Mirgi daangaa qabaatu qaba. Nama daangaa darbe mirga namaa tuqe seeraan gaafatu feesisa. Garuu yakki marti qixa miti. Haalaa fi ulfinaan wal caala. Warri gaafa ajjeechaa abbootii gadaa kolfe har'a jechaan dallanuu hin danda'u. Madaalaaf gaafata. Tarii lammii fayyaales maaliif keessootti hin dubbanne jechuu mala. Gaaffii sirriidha. Silaa cufannee mari'annee yoona as hin jirru. Qaata jabaannee biyya jabeessina. Akka mala mariin jiraatuuf ammoo guddoo kadhanne. Namoota gurguddoos danuu gorfanne. Garuu hin milkoofne. Marii keessoof karri cufaadha. Nageenyi badhaadha. Oromiyaan nagaa, Itoophiyaan nagaa, Afrikaan nagaa, addunyaan nagaa. Horaa bulaa. Galagasha waajjira caffee Oromiyaatiif miidiyaaleetiif kan jedhu kan obbo Taayyee Danda'a toora isaan irratti barreessanii waan nu duukaa turtaniif guddaa galatoomaa. Horaa bulaa deema.
خاكسه Yon silalu fulages sente onerrana teso sente onerrana teso Yalla kawaltaya bishangalan sadi Yalla kawaltaya bishangalan sadi Esa bikilchite Bereda kanat kanani kendumu Amajiru toti Amajiru toti Amajiru toti Yala kawal kaya Bishangalan sat Yala kawal kaya Bishangalan sat Esa bikilchite Bereda kanat kanani kendumu Majiru toti, majiru toti, majiru toti. Nika zamzamile, abjuti warira. Amalike gari paretu tederi, undasire vada paretu jarjari. Amalike gar paretu daderi undasi levota paretu awra shukr karami Allah Amalike gar paretu daderi undasi levota paretu jarjari Amalike gar paretu daderi undasi levota paretu jarjari شكر كرمي الله شكر كرمي الله